Gizee namni muslimni waan shii'aa beeku kanatti dubbatu, shii'aa na rukutamu maa jette jedhanii akkana dallanuun jara akka jarri shii'aa ta'an akeeka. Warra ulamaa sunnaa biratti immoo raafidaan Israa'il irraa ajaadha. Amerkaan irraa ajaadha. Akkana jechuun Amerkaaniin baroodha, Israa'il baroodha nuhii jechuu miti. Hammeenya wal caalu wal bira qabanii ilaalaniiti eenyarra hammaata ummata Islaamaati isa jedhamu kana, biyyoota amma ibidditti bu'ee azzabamaa jiru kana Suuriyaa irratti nama 1,000,000 ol nami fixe jara Shi'aa kana. Sunnii warra 1,000,000. Ijoollee warra sunnaa, ilmaan jara sunnaa. Xiyiitiin hin rukutinaa, billaan gorra'aa namni jedhe Hasan Nasrallaati. La'anahullah. Rabbi isa barbadeesseera. Khaaminaayi isa amma kaleessa du'e jedhaa jiran kana. Ilmaan sunnaa gorra'aa jedhee kan akka hoolaatti gorraasise. Liibiyaa keessatti, Suuriyaa keessatti, Yamaniin keessatti kunoo amma maa Huusii warri jedhamu warra inni waraana kenneefii lolchiisaa jiru. Kanaafuu Israa'eliif Ameerikaaniin Falasxiiniin lolanii Falasxiiniin miidhuu jaraa otuma beekuutii ulamaan jarri biyya tokko duwwaa miidhanii akka jarri biyya sana miidhanuuf akka jarri biyya sana tarkaanfiidhuma kana fudhatanu kan hojjete jara kanaa. Jara kanatti itti dhaabatee dhaqee Falasxiiniin waan gargaaru bira fakkaatanii dhaabatanii diina koo ofitti qabe Falasxiin jechuudhaan itti dabaltee Israa'el sana hunda hojjette. Israa'el zaalimeedha. Danuu zallamteetti, namni manaa wajjin dhumeera, sanatu deebi'ee immoo har'a bicuu ta'u siga waa bicuu akka rukutamanu Rabbi taasise. Kana keessatti nu kan kadhannu Rabbii keenya bareechinee kadhachuun barbaachisaadha. Gaffaluu dhiisuu. Aalama duniyaa kana keessatti adda warraanni gizee jammaru akka saaloonii tokkoo ta'eera biyyi. Kun bahrii gamaa, kun achi fagoodha waan jedhan wayitii miti. Gizeen ni xaaxa'ee qaanqeen isaa nama qaqqabu namni hin beeku. Rabbi nurraa haa qabu. Rabbi nurraa haa qabu. Bakka cannaqamee jirutti Islaama hunduma cinqii keessaa Rabbi nuuf haa baasu. Ummata Islaama cannaquudhaan wal ijaaru ijaarsa jaraa Rabbi ha diigu. Warra gamaa gamanaa haala kanaan ummata Islaama walakkaa galchee miidhuu deemaa jiru kana Rabbi waliin ha dhahu. Waliin dhahinni jaraa odoo ummata Islaamaa hin miidhiin jarumaan ha bahu. Jaruma fuudhee waan bahu Rabbi nu haa taasisu. Keenya immoo ofiinuu akkas miskiinummaa kana keessa waan jiruufi balaan waraanaatti dabalamnaan, balaan wanti aalamatti rarra'utti dabalamnaa immoo dubbii hamaadha. Rabbi isa keessaas Rabbi nurraa ha dhaamsu. Mootummaa keenya mootummaa nagaa, mootummaa waraana hin qabne, mootummaa biyyi isaadhaa misoomee, bilisoomee, haala gaariidhaan ofis kabajee biyya biraas kabajee jiraatu Rabbi nuuf haa taasisu. Rabbi nasriidhaan keessa nu haa baasu. Ramadaana kana keessa.